wanti narraga'u sababa keeti. Wanti hamma har'aa jechuudhaan aarsaa kaffalaa sababa ati dhalatte fi ati dhalatte qofa. Sigaleera. Anaga amma aarsaa kan hin kaffalaa. Ati garuu hin dhageessu. Nama dhageessu. Waan inni siin jedhu dhageessu. Oromoon asii deemuu jechuudha. Kai. Yoon asuma teennee iddoo isaan jiran hin baramne. Hin baramne eessa hin beeku iddoon jiru hin barree. Aga yoon asiin jira yoon jedhe. Kottu amma dafi shaantaa gadi guuri shaantaa hunda isaa gadi guuri shaantaa saankeetis fidi shaantaa guddaas achas baasii uffatoota keessa naqnaa ijaajji deema ayyaan jechuudha. Mana kana keessatti dhimma sammuun koo na dhukkubee mataan koo na darbuuf hin jiru dhageessee tamdi waan keessa jiru argitee tamdi midhaan illee nyaachuu dadhabeen jira jechuudha. Amma baay'ee natti jabaateera waan ta'eef dafi namni hundumtuu naaf argu. Alana jaalladhee toon taane dirqamaan nan deemaa jechuudha. Dirqamaan nan deema. Jaajji deemna maazarii bukkee deema. Dafi ija lillibin godhe. Maaltu dhufa? Eenyu dhufa? Maal dhufa? Maal bilbila sayyuu cufaa kan ta'e dhufa? Ayyaana maal dhufa? Ayyaana akka ta'e beekamti. Erga barri kun jalqabe ayyaana meeqa kophaa keenyaan oolle? Jijjiirraa bara mana kana keessa kophaa oolle miti? Maqaan isaa manni masqala miti? Masqala akkatti miti kan oolle? Mana kana been dafi yoo dhageessatee ayyaana kanaaf dubbinatti deebisiin ayyaana eessa dhufa? Ayyaana iddoo kamii dhufa? An deemuun barbaadu bakka ati maal deemuun barbaadu? Ati durayyuu deemuu waan hin barbaannee fi hin deemu amma situ deemu toon taane wal faana deemu hunduma keenya deemaa jechuudha. Deemnee achitti ayyaana achitti dabarsina bakka hin barbaadan. Bara yeroo sadaffaadhaa fi as keessatti hamileen koo cabaa natti dhagahama qofaa kiyya hin taa'u. Dafi ganamaan hin deemne waan ta'eef qophoofneetu bulla. Dafi barbaadan. Diddee ani aarinee sitti hin baadhameeti sitti meera. Sitti meera na dhaabsi. Dafaasis na dhaabaan ooli. Siniin sirreessa sin deemaan garuu. Maal hojjetta mana keessa? Asumaan ta'an bakka. Asii maal fuuta? Maal iddoo kana qabdi? Iddoo an deemu na faana deemta malee maal iddoo kana keessaa qabdi? Eessa afanni ayyaana akka ta'e hin beeku inni guyyaa meeqa tafe? Hin beeku. Guyyaa lama tafe laa. Guyyaa dura maal jedhama? Wiixataa fi kibxata malee maal tafe? Roobiin ayyaana miti. Ishee eessaa dhufare? Maal dhere? Waan tokko nuufi intini hin jenne humaa hin jenne maal hin jenne namni waan meeqa godhata namni waan meeqa godhata. Amma duwwaa keessa hin taa'u. Lola san qabnee dhufuu danda'u hin deemu bakka. Lola maali? Lola hin qabne akkasumatti dhokata mitiira. Namni lafaa kee kamti dhokatare waan hin barbaanne wayi qaba malee asuufuu hin barbaanne nu hin barbaanne dhaqa. Namni ijoollee qabu namni mana qabu akkamti cal jedhee deemee nagaadhaan bahee galee mana isaa iddootti galee sanatti dhaqee gala. Jira mooti. Jira bakka. Amma dhufuu danda'u amma sawallollee fayyaanuma gaafuma ayyaana nun mana oolatu mana asteenya waan ta'eef dhufuu danda'u gaafachuma dhufuu danda'u gaafuma ayyaanaa roonu. Eessaan dhufedhee dhufaa gaafa sanaan jedhe bara. Eessaan dhufedhee dhufa tokko maaliif ta'edhee muka inni dhufu? An dhageera ani isiniif jedheen malee ani waan of godhu beekamtu. Ani isiniif jedheen malee. Ani akkas ta'e hundumaa rakkina sinaasoo rakkadhu si maaliin ta'e tarreeguun of hin godhamtu. Garuu ishiintu jira ijoollee sadan kan. Dafi amma dafi osoo namni hundumtuu argu hin deemnaa jechuudha. Bakka yeroo sanaa anaaf illee naa baranan akka inni rakkataa jechuudha. Baay'ee akka inni dandamadhee taa'aa jiru namni illee naa arga. Si galeera bakka. Inni gowwomsaa dhatee maalii dhatee inni kanaan dura nu intini jedhaa ture maal jechaa ture maayilii lamma kana dadhabdee dhuftee maal jettee amma ji'a tokko hin ta'e amma midhaan margasii ji'a tokko ta'eera hin beeku ji'a tokko dubbiin kun deebi'ee dhufu jechuun namayyuu hin nuffisiisan nama dafii dhaqe. Beenuu kaa? Kan deemuu barbaadu garuu siniin sirreessaan hin deemu. Maaliif hin deemtu? Deemuu barbaadu. Ishi maal godhama? Barinni sin jaallatu gooti. Lolli keenya ni duraayyuu samiti. Keetidha. Beektamni? Kanaafuu
Ati sama eegdari. Ammas maal beekna waan himatu deebi'e. Waan deebi'e himatu beektaati kan as taa'ee eegeettu. Hundi keenya mushad as teenyee. Asin taa'u waan immoo barbaadu bakka. Yeroo meeqa mana duwwaa keessa taa'an ijoollee qabadhee. Bakka mana neegas ta'ee deemas. Mana maalirraa eegda mana nama qollofannaa bakka falas maalirraa eegda mana nama. Taa'ee neega bakka akkasuma yeroo sun miti uffatoota achas yaasi shaanxaan fida beenu meeti narraa waan hunda dhiisiiti amma biddeenis foonis nuufiti wanta ayyaanatti nu godhamu asuma oolaa garbuus ajjuuntis nu godhatiiti hunda isaasitti ayyaana keenya dabarfan. Ati sanyaattu isa dhugamu isa maalis rakkisaa irraa ani iddoo kana akkamitti sammuu garadhee kana bitee sana bitee sini hojjedha. Sammuun kiyya akkana dhukkubaa yeroo beektu akka halkan hirriba hin qabne argaa artamti. Halkan akkam taa'u argaa artamti baay'ee dhiphadhe jechuudha. Kanaan buti achitti hojjetamu kun foon achi hin jiru biddeen achi hin jiru waan dhugamu achi garbuun hin jiru guyyaa sana hin jiru siin jedhani. Jira garuu achi namni jira maazariin jirti obboloonni koo jiru bakka achitti hin irraanfannallee nama keessa jirallee xiqqoo ishiinutti illee dhaga'amu nama faana hojjenna nama faana nyaanna nama faana mari'anna gara fuula duraatti illee waan godhamullee hin mari'anna jechuudha. Amma iddoo kana teenyee garuu maal goona iddoo kana teenyee achi deemuun koo yoo ani achi deemillee waan tokko furmaanni hin dhabamu jechuudha yoo ani deeme. Furmaanni dhabamu gara fuula duraatti jechuudha. Akkasitti bakka ukkaamamanii akkanumatti cunqursamaa taa'urra bakka hin barbaadus taanaan jireenya kanas hin barbaadus taanaan ana qofaarratti miti kan beebar wanta akkasii ana irratti miti. Kun waan achas dhuftu miti namni addaan bahu kanaafuu ani achumaanis achi deeme sammuun kiyyallee naaf haa tasgabbaa'u ani bakka kanan barbaade. Si galee ramti dafi dhaqe. Daqui. Inti ben. Inta asayu. Deemnu bakka asuma teenyee nama furmaatis asuma teenyee furmaannis dhufuu danda'a. Furmaan akkamitti dhufa samaa irraa dhufa furmaanni gadi. Eeyyuu fida furmaan eenyutu itti dubbata eenyutu argaa jira eeyyuudha kan argu eenyutu itti dubbata guyyaa meeqaffaadha. Ate hanga yoomitti na karaa kartaan jedhee bar haga yoomitti gari lakki kan jettu ati. Indee waan hundu amma har'aa wanti narra ga'u sababa keeti. Wanti hamma har'aa jechuudhaan aarsaa kaffalaatu sababa ati dhalatte fi ati dhalatte qofa. Si galeera. Anaga amma aarsaa kan hin kaffalaa. Ati garuu hin dhageessu nama dhageessu waan namni siin jedhu hin dhageessu. Kayak mana anak fundura kayak David asma tani nande mal dura si achi annes formata me mal tu formani no fa nama jira kachi namni jira barachi anu asi demu kenya yu wanto ko formata infida asuma demu kenya yu wanto ko nu dhageessisa jechuudha waan jiru tokko kan dubbachuu danda'a kan bilbila banachuu danda'a yookaan deebiidhaan waan ta'e wayii hin ta'a yeroo nun asii deemu jechuudha. Kai noonu asuma teenyee iddoo isaan jiran hin baramne. Hin baramne eessa hin beeku iddoon inni jiru hin barree haga yoonu asiin jira yoom jedhe iddoo akkasiin jira jedhee garuu asuma jiraachuusaa magaaluma Finfinnee keessa jiraachuusaa beeka. Maaliif hojii kaleessa seeneera hojii seenee bahe as waan jiru hojii seenee bahe mitiire asuma jira garuu eessa akka inni jiru immoo beekuddoo kam akka inni asiin jira jenne kan asiin jira toon jedhee immoo anuma dhaqeennan ilaalaa ture waan manni keessa jiruu fi maal akka godhaa yeroo dhaqee ilaalaa silkiin isaanii ammayyaa silkiin isaa cufaadha har'allee cufaadha inni filaayitii godhatee filaayitii mul godhateetu waan barbaade fayyada abba barbaadu immoo ofiisaa bilbiluu danda'a akkatti fayyadamu si galee ishee amma kam taa'ee dubbii asuma teenyee kun barbaada garuu sin deemaa hin deemu. Ati maal gootan jedhe mana duwwaa keessa maal goota? Maal jette iddoo kana? Indee
Isa eegdaas as eegdee maal gootaatti? Yoo ammas deebi'ee himata ta'e waa akkamitti iddoo kana teessee eegda? Ammayyuu sababa isaa akkuma beeknu bara. Amma yoo dhufuu danda'an amma guyyaa lama ta'e miti yoo guyyaa lama kana keessatti dhufan